fakkeenyaaf dheengadda jechuun zamzam ani fakkeenya sharri takka ani takkaayyuu jechuudha takkaa waan takkana sammuu keessa illee hin dhufne sharri takka illee osoo yaade yookaan waraqaa kana ofii asiin hin gahu osoo hunda dhagahu sagalee dheengaddaa sunillee wanni xiqqoo jechuudha wanni xiqqoo jechuudha ani itti ol baase wanni ani itti ol baase yoo jiraate bikka qoricha si obaaftee si dhamaaftee mucayyoon takka jette irratti namni har'aan tana waanii kiyyanan beeku akkana naan jedhe kun akkamiidha kan jedhuufi akka Oromoo tokkotti hin dubbadhe malee kana maraafi miti tokkoffaa yoo dhugaa rabbii dubbanne ijoollee gaafa sagalee itti qabanii akkasi haasan osoo ishimmaan ana bira jirtu tun gadi baatee dhokattee akka nama wantaa jechuudha waan ani hin beekne dhayxee osoo jechuudha sagalee itti qabuu baatte ijoolleen sunu akkamiin dubbachuu danda'an tokkoffaa isimaatu dhaqee jechuudha waan rakkina hin qabne rakkoo qaba jetteen isaan ammoo jechuudha khalaas itti dabalaniif hanganumaa jechuudha. wanti hubachuu qabdu amma kana hundayyuu dhiise amma kana hundayyuu lammii abbaan fedhe waa si gaafate wallahi nuti kastamarri kee surraan dhaggeeffannu dhageesse yoo dalagatte dalagaa kee irratti sappoortii si goone si gargaaru nuti miskiinni amma keetu hin geenye jechuudha amma silan ijoolleen kun mana rabaa keessa teessee dubbii kana dhugaatti sobatti safuutu waan bor rabbiin irra geessisu hin beektu beekte yookaan ijoolleen kun dabaasitti xaxan kun yookaan har'a godaanuu danda'u addunyaarra osoo wallahi jireenyi baay'ee ergataa jirtan dhiifa banarraa ta'a ispoonsor hin galchee wallahi inuma naabanuu dide gasni maadirilee kooppilingi godhaafi ijoollee wallahi gasa sababa sen intinaa jettu intinaan see qabamee jira tiktokeen see kooppilingi godhaafi piliis Atama Mariam anillee sirraa boodee rabbii jechan si jaalladha dalagaa kee akka durii tooffadhu kana booda waa'ee namaa dhiisiti dalagaa kee akkatti dalagattu akkaataa itti jireenya kee keessa nama galchi miidiyaa kee irratti waan barbaadde gochuu hin dandeessa amma nama tokko dandeetta amma waan seera biyya sanaan cabsinetti kanaan kanaaf barbaaddu miilla keessa akkali jiraadhu barbaaddu fooqirra barbaaddu lafa jiraadhu namni dhimma sitti qabu hin jiru kana booda haasaa namaa yuggate ishee wallahi laazim nuti sila jaalladhu ani si jammar jechuu dalagaa kanaa miti kanaa ol nama hojjechuu danda'u mataa koo irra baadhee jechuu sii galee yaa rabbi namni bor mucaan kun akkuma kanaan dura faatiin iyyuu achi keessaa baase har'a faatiin akka inni tarreeffame wallahi nu azaazzane yaani nuti hin beeknu garuu rabbumaa jecha obbolummaa jallaa qabna oromummaa caalaa beekte zarinneetiin waa tokko hin fayyadu obbolummaa yoo malqiyaamaa addaan hin cinnee qabna garuu jecha isaa sun nama hin tinaadha kaleessa yeroo mucaan kun akkatti miilli see qamaacee maal jedhe namni tokko iyyuu hin kaafne eeggasee lafa nagaa kaate malee kun immoo waanuma jiru. Ati amma dhiisiiti mansuulummaa sees yoo barbaadde ofirraa buusi yoo barbaadde akka barbaadde godhi wanti namni tokko si godhu hin jiru seeraan fidde seerumaan fidadhaa kana booda miidiyaa irratti nama tokko hin keessummeessi nama tokko karaa waasaappii keetiin doomsii miikee kan kastamarii keetii duwwitee kanaan namaa kaawwan ofirraa biloogii godhi mataa keessi oofanii beektee jechi sitti baay'ataa olu dhaqee mataa si garagalcha. Madaamin tokko amma yoo nuti jaawaltu mataa nu dhukkuba maal goona beekte isaati san hojii see dhaabnee qoricha liqimsine yookaan irraa fagaannee teenya iseedhuma nu dalagsistee birrii nu kennitu illee mataa si dhukkuba kan namni yoo sitti wacaa olu miidiyaan kun moosii wallahi isin tolchuu si baddeessa malee uummanni miidiyaa kanarraa beetelee kan akka ijoollee Oromoo wallahi tek nama gootu hin jirtu yoo waa argatte dhiifa manaa godhaati. Atamma kana hundayyuu dhiisii dalagaa kee dalagadhu habiibti kabajaadhaan akkuma duriitti hiriyootan kee baay'een beekan keessaanii. Akkuma duriitti dalagaa kee dalagadhu yoo barbaadde ofirraa biloo godhi akka barbaadde itti baafachuu dandeessi mirga qabda waan barbaadde gochuu kanaan kanaaf nama tokkoon keessummeessin dalagaa kee duutee dhoofadhu abeetti mana kiraayee kaffalta gibira mootummaa kaffalta eentu sirraa kaffala dalagaa kee dalagdee ofirraa kaffaluudha maaltu nama wajjin siijisiisaa oole bookeen inuma waccitti malee sa'aatiin eegdu kan duutee dhumtu addunyaa kanarraa bookeen yeruma xiqqoo amma garaasee keessa jirutti waccitti sana booda seejuu sagalee see lafa seen jirtu dhageessa. Tokko bakkiin dandeenye wallahi galatoomii asaanti mee koppiliinkii godhame bismillah rahmaan rahim ijoollee warri jala jirtan piliis namni kun koppiliinkii godhaafi wallahi obboleettii keessan yoo seen badii qabaatte yoo badii seen dhiisnaafi okay akka namni amma jechuudha beeta zamzam yaani waan tokko fakkeenyaaf ta'ee
mallaqa kafalumu kanas anis kan kafaladhe dubartii kan naa kafale dhiiraan laqe. Wanni kana akka waan gootummaatitti dhaadheessanillee hin jiru beekte. Atamma dhiisii jedhee bara amma birrii kee argachuu feetu ofirraa gaggeessuu silaayyuu qayyaruun saatii fudhata miti feetu ofirraa gaggeessita feetu bilooka goota mirga qabda gara kamittiyyuu ofirraa kaanseltee isheen gara biraatti qayyarachuu waa'ee viizaan beekna waa'ee akkaataa maktabatti iqaama baafachuu hunduun beeka faaraan hin jirtu abbaan barbaadisitti iyyuu hin danda'u ganduun kaamiti kun. Dhugaa rabbi rabbuu kan miidhuu ni jiraanii bilooki illee hin godhu waa takka illee wanni hin jedhu mallaqa kan qofaan barbaada sanirraa kan hafte jechuudha. Rabbuu kan nama miidhuu hin jira ayyoo miidheen jiraadhe rabbi miidhaa koo waliin naa kaaya. Ji'a sagal obsuuf hin dadhabdaati waggaatti koo jijjiirrachuu hin dandeessa ji'a sagal obsuuf hin dadhabdu ji'a sagal obsiiti ammasitti jiraadhuuti akka ishee waan balleessine ofirratti intinaa godhe eegisanii booda ofirraa abbaa barbaade tagayyaatu kafalaa kenniifi. Maaltu dalagaa keessi dhabsisiise maaltu nama sitti waccisiise dura dabaan teessa maqaan kee dhagaameen beeku ijoollee moo Dubaay jirtu keessaarra maaltu maqaa kee kanaafi kanaafiyyuu bar waa'ee fooloo haasanii nama na beeku nama narraa fayyadamu qofaatu na beeka bakka arrabaatti nan beekani bakka likiskisiin nan beekani kanaafuu beekamti akkasiin qaban warra waa hajjamu warra dhukkubsatu warroota akkanaa kana qofaadha kan na beeku sii galee. Wallahi Mariam isa moo waa'ee fooloo taanaan kottu sitti ni maati nama fooloo meeqa qabu zeegaa biraa amma yoo waa tokkotti ergannee wajjiniin taphachuu barbaanne jechuudha wallahi gasti jira nu seensisan garuu ijoolleen keenya Oromoon nama fooloon jaraa xiqqoosi ol guddattee jirtu mal ammataan kiyya iryaa kiyya kaanseriidhaan qabamte jechuudha biyyan jiru kanaa galtee duute wallahi rabbitu naa ragaadha asliitti illee barreessee mubaarikitti illee barreessee miiseejii koo namni deebisnee raayyaa abbaa maccaati karaa nama dhuunfaatiin ergee jennaan birrii xiqqoon gargaaramtee mucaa sunarraa kiraarraa deemtee jirti osoo fayyuudhaaf abdii qabdu jechuudha wallahi wabillahi namni tokko hiyyeessan seensisu soba keessa soba ishee dhumtuudha kun namni tokko warra hiyyeessan seensisu sooressa akka isaa malee kun immoo nuti immoo yeroo mana keessan illee dhumnu fooloo osoo hin taane hiyyeessa akka keenyaa kan of jalatti qabdanii gastii keessan nu seensistanii waa yoo badii qabaanne illee nu gorsitu miidiyaa kan fayyadamtuuf iyyuudhaan miti dubartiin silmayyuu miidiyaa raayite maal gooti waan itti fayyadamu. Akka mataa kootiitti saahibni kiyya waamarri kiyya jechuun madaam qimamocheedha waamarri kiyya jechuun bu'uurri kiyya isaani wallaahi maaliifi halaas na fayyadan isaan fayyada sii galee na fayyadanii isaaniin fayyada dirqama jechuudha. Namni gubate beeku fi ofiisaatii beeku waan ta'eef amma ciisu. Nuti jechuun naamuka uummanni feemasiin illee nan beeku akkamitti yoo jette bikka sanii miti bikka hin oolu yoo niifi namni walii oolu yoo jiraate madaam qimamocheedha madaam qimamoche saahibni kiyya wallaahi. Qasaman billaa silkii kiyya amma bakkee asilaana bira jiraatte an feemasii takkaan feemasii tokko waliin beeku. Saahibni kiyya guddaan jechuudha madaam qimamoche haala balasamaa fi ishee. Mariam feemasiin maalsi fayyada warra feemasiidha jedhan kana wallahi arkaan islaamii shan qaree gaafii borsi kaasoo osooti jettee gaafatte warra bulkaabaa namni kalaama tokko sitti deebisu hin jiru namni faatihaa tokko sirriitti sii qaroon jiru shuufa. Feemasiin biyya duuniyaa maal si fayyada ati koo jireenya ammalaa dhiqaagaa kana hunda dhiistee yookaan saatii kana deemuu dandeessa koo barboodu nama tokko dhala faayidaa tokko si laalika akka haasaa namaa wanni jechuun akka haasaa namaa wanni laaluu dhiifnuuf akka namni jechuudha akka badaa kana akka hin taane kana ta'u wanni obseefan wallaahi sa'atii kana ruhiin tiyya bahuu dandeessi ruhiin nama namiidhuu bahuu dandeessi ruhiin nama waan irratti oofuu bahuu dandeessi. Sii galee sababaa kanaaf yoonii fi an obsi jechuudha yoo an obsi waan hundumaayyuu irra jedhe yoon hin dhiise rabbiitu naaf jira sii galee miti yoon an nama miidhe rabbi karaan hin beekne na miidhuu danda'a yoo namnummaan natti quufee kana miidhe ta'u taate karaa isa miidhuu rabbi beekaa jechuudha sii galee walii obsuun barbaada. Obsi barbaachisa obsa qabaadhu uummanni miidiyaa baay'ee rakkoodha obsa qabaadhu anis kanaaf hin jedhe wallahi nama magaafa taasoftu waan itti amaa nama yaadu sitti fakkeessa rabbi kan keessa kee beeku eenyu keessa kee hin beeku kan keessa kee beeku rabbi kaali qasasi kalqe duuteedha. Mata qashtii silaa isinii ni galcha maaliin godha reggastii onnaa galchuu dide dhugaa rabbi koppiliinki waan godha. Koppiliinki inni tiiktookii qabanii jiranii bari.